Nuura qalbii irraa qabsiifanne Qaroo jamte baritti baananne Isaani bar karaa sirri ganne Silaa dukkana keessa dhaabaane Nuura qalbii irraa qabsiifanne Qaroo jamte baritti baananne Isaani bar karaa sirri ganne Silaa dukkana keessa dhaabaane Umri isaa guutu khadame islaamaa Dadhabe son jenne abadan gonkumaa Burqaa beekumsa diini warshaa ulamaa Waan isaan hojjetan yoom himamee dhumaa Umri isaa guutu khadame islaamaa Dadhabe son jenne abadan gonkumaa Burqaa beekumsa diini warshaa ulamaa Waan isaan hojjetan yoom himamee dhumaa Sheekha sheekumwanii eenyutu wallaalaa Abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa Qalbiin si kadhadhee rabbii kiyya mawlaa Akka naaf tisitu yaa rabbi yaa Allah Sheekha sheekumwanii eenyutu wallaalaa Abbaa ulamaa'ii yaa sheekha damtuulaa Qalbiin si kadhadhee rabbii kiyya mawlaa Akka naaf tisitu yaa rabbi yaa Allah Qabaa haala amala haasawni isaanii tola Meeqa diriirse jalla bar Sheekh Musaa su'aala Qabaa haala amala haasawni isaanii tola Meeqa diriirse jalla bar Sheekh Musaa su'aala Nuura qalbii irraa qabsiifanne Qaroo jamte baritti baananne Isaani bar karaa sirri ganne Silaa dukkana keessa dhaabaane Nuura qalbii irraa qabsiifanne Qaroo jamte baritti baananne Isaani bar karaa sirri ganne Silaa dukkana keessa dhaabaane Beekumsi isaa Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuh. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ummata muslimaa kan addunyaa tanarra jirtanii fi kanneen afaan kana dubbattan hundinuu nageenyi Rabbi guddaa bakkuma jirtanitti isin haa dhaqqabu isiniin jechaa Rabbiin sabrii, obsaa fi jajjabina nuuf haa kannu isiniin jenna. Akkuma beekamu hangafni ulamaa'otaa, muftiin biyyattii, sheekni sheekkotaa, leenjisaan ustaazotaa Sheek Aadam Tuulaa yookaan Sheek Aadam Ahmad guyyaa kaleessaa addunyaa tanarraa godaanuun ni beekama. Sheekh Aadam Tuulaa waggoottan 70n darbaniif ilmii barsiisuun kan turan yoo tahu, Halqaa isaanii irraa ulamaa'otaa fi daa'iiwwan kumaatamaan ba'aniiru. Sheek Aadam Tuulaa galaana beekumsaa, barsiisaa aqiidaa salafaa, manguddoo biyyaa, hundeessaa maaddaa Raashii, gaachana ummataa, goota ija barbadaa, ilmii Islaamaa kan lafa tanarra gubbaa deemtu, muftii Itoophiyaa fi addunyaa, akkasumas gameessa namaa kan ta'e umrii isaanii wagga 110tti addunyaa dhumtuu tanarraa gara aakhiraa godaananii jiru. Maqaan isaanii Aadam Ahmad Ammarroo Shankor jedhama. Garuu yeroo ammaan tanaa Sheekh Aadam Tuulaa jedhamuun beekama. Baha Oromiyaa Aanaa Kombolchaa, Araddaa Tuulaa, Ganda Usmaan Iddoo jedhamtutti bara 19 duwwaa 7 akka lakkoofsa Itoophiyaatti yookaan bara 1336 akka lakkoofsa Hijraatti dhalatan. Sheekh Aadam Tuulaa daa'imummaadhaa waggaa 12tti barnoota diin Islaamaa barachuu eegalan. Sheekkan akka Sheekh Muhammad Ibraahim, Sheekh Aliyyii Aruusii, Sheekh Muhammad Obarraa, Sheekh Sa'iid Kombolchaa, Sheekh Ibraahim Usmaan yookaan Sheekh Ibraahim Ceekhaa fi kkf irratti kitaabota adda addaa fannii baay'ee akka fannii Nahwii, Ma'anii, Manxiqaa, Fiqhii, Tafsiira, Qur'aana, Sahiha lamaan fi kkf baratanii turan. Sheekni keenya haala kanaan bonaa fi ganna keessa, baddaa fi gammoojjii keessa Osoo dadhabe hin ja'initti sheekha tokkorraa gara sheekha biraatti osoo dabruu barnoota isaanii kan waggaa 12 irraa hanga waggaa 37tti jechuunis waggaa 25 itti fudhate injifannoon xumuran. Eega barnoota isaanii xumuran booda Fedhii isaan diin Islaamaa barsiisuuf qaban irraa kan ka'e Baha Oromiyaa Aanaa Dirree Xayyaaraa Araddaa Suqul ganda Adduus iddoo jedhamtutti Majlisa yookaan caayaa diin Islaamaa dhaabuun barsiisuu eegalan. Sheekni keenya erga barsiisuu eegalan waggaa 68 caaleeti jira. Sheekkan majlisa isaaniitti baratan isaan irraa eebbifamanii majlisa dhaabbatanii akkuma sheeka keenyaatti barsiisuu irratti argaman qofti namoota hijaabaan hin beekamneedha. Sheek Aadam Tuulaa waggaa 70tti kan dhiyaatu majliisa ilmii barsiisaa eega turaniin booda October 18 bara 2022 akka lakkoofsa Awurooppaatti Onkololeessa 8 bara 2015 guyyaa Salaasaa toora salaata Asrii umrii isaanii waggaa 110tti gara fuula Rabbii deemaniiru. Har'a addunyaan teenya beekumsa lafarra deemu dhabde. Gaddaan qalbii cabne. Mana kitaabaa guddaa dhabne. Gaaddisa darasootaatu nurraa dabre. Rabbiin isaaniif rahmata haa godhu. Nutis gama keenyaan sirna gaggeessaa sheekha keenyaaf godhame yookaahuu janaazaa sheekha keenyaa irratti argamuudhaaf ganamaan gara magaala Harar istaadiyeemii Imaamu Ahmad seennee isin garsiisuu irratti argamna. Akkuma daawwachaa jirtanitti namoonni garagaraa kutaalee biyyattii hundarraa ganamarraa eegalanii gara Istaadiyeemii Imaamu Ahmad magaalaa Harar seenaa kan turaniidha. Keessummoonni garagaraa, ulamaa'onni hedduunii fi akkasumas hayyoonni garagaraa sirna janaazaa isaa kanarrattis argamanii dabare dabareedhaan hawaasni biyyattii hundinuu irratti salaataa turan. Namoonni heddummaachuurraa kan ka'e magaalaa Harar keessa sochiin geejjibaa takkalleen adeemsifamuu hin dandeenye. Magaalaan Hararis baay'ina namaatiin guutamte. Namoonninis dabaree wal eeggatanii istaadiyeemii guutanii salaatanii itti aansuudhaan kan alatti hafelleen seenaa salaataa kan turaniidha. Sheeyni keenya du'uun akka malee nu gaddisiisullee janaazaa hanga kana guddattu sheekha keenyaaf arkuun hedduu kan nama gammachiisuudha. Sheeyni keenya Sheekh Aadam Tuulaa namoonni hundinuu addunyaa irratti hin waaranii akkuma ergamaan Rabbiituu sallallaahu aleyhi wasallami addunyaa irraa deemanitti nutis addunyaa irraa ni deemnaa waan beekaniif osooniif addunyaa irra jiranii akka waan guyyaa arraan tanaa kana arkanii gadda namni liqifameen kana arkaniitti dhaamsa osoo addunyaa irra jiranii dabarsaniitu ture. Inshaa Allah gara fuulduraatitti dhaamsa isaanii sanis kan isin biraan geenyu taha. Sheeyni keenya akkuma gaafa addunyaa irra jiran nama gorsaa turanitti duuti isaanilleen akka gorsa namaa taatutti tan dabarteedha. Akkuma iskiriin irratti agaraa jirtanitti dilli namaa kun yeroo gabaabduu tana keessatti wali qabamee arkamuun mallattoo Rabbiin khaatimaa isaan tolchuutuu fi mallattoo Rabbiin hojii isaanii ta isaan addunyaa irratti dalagan isaanirraa qeebaluuti jenneeti yaanna. Magaalli Harar gaddaan liqimfamtus baay'ina namootaatiin guyyaa akka malee itti ol kaateedha. Ilaa hanga ammaatittis akka namoonni garagaraa jedhanitti janaazaa yeroo jalqabaatiif akka Itoophiyaatitti guddoo jedhanii namoonni dubbatanis argamaniiti jiru. Rabbiin qabrii isaanii caffee caffee jannataa irraa taate haa godhuuf jecha kan ilaa hanga ammaatti daawwattan sirna gaggeessaa yookaahuu janaazaa sheekha keenya irratti salaatame kan isin daawwachiisaa turreedha. Sheekha keenya aakhiramuu isaatiif Nama muslimaa hundaa'uu rabbii jajjabina haa kannuufi sabran jamiil rabbi nu haa kannu isiniin jechaa nutis ilmii inni nu dhaammatee nu biraa deeme san sirritti barannee dhalootaa dhalootatti wal dhaalchifnee wallaala dhabamsiifnee beekumsa haa magarsinuu akkasumas bakka bu'aa isaallee bakka bu'aa gaarii rabbi nuuf haa fiduun dhaamsa qophii teenyaati isiniin jechaa Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun Wassalaamu Aleykum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuhu. Nuura qalbii irraa qabsiifanne Qaroo jamte baritti baananne Isaani bar karaa sirrii ganne Silaa dukkaana keessa dhaabaane Nuura qalbii irraa qabsiifanne Qaroo jamte baritti baananne Isaani bar karaa sirrii ganne Silaa dukkaana keessa dhaabaane Umri isaa guutu khadame islaamaa Dadhabe son jenne abadan gonkumaa Burqaa beekumsa diini warshaa ulamaa Waan isaan hojjatan yoom himamee dhumaa Umri isaa guutu khadame islaamaa Dadhabe son jenne abadan gonkumaa Burqaa beekumsa diini warshaa ulamaa Waan isaan hojjatan yoom himamee dhumaa Sheekha sheekhumwanii eenyutu wallaala Abbaa ulamaa'ii yaa sheekha Adamtuulaa Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya mawlaa Akka naaf tisitu yaa Rabbi yaa Allah Sheekha sheekhumwanii eenyutu wallaala Abbaa ulamaa'ii yaa sheekha Adamtuulaa Qalbiin si kadhadhee Rabbii kiyya mawlaa Akka naaf tisitu yaa Rabbi yaa Allah Qabaa haala amala haasawni isaanii tola Meekkaa diriirse jalla bar Sheekh Musaa su'aala Qabaa haala amala haasawni isaanii tola Meekkaa diriirse jalla bar Sheekh Musaa su'aala Nuura qalbii irraa qabsiifanne Karoo jamte baritti baananne Isaani bar karaa sirri arganne Silaa dukkana keessa dhaabaane Nuura qalbii irraa qabsiifanne Karoo jamte baritti baananne Isaani bar karaa sirri arganne Silaa dukkana keessa dhaabaane Beekumsi isaa.